Otuu akkuma harka na dhoowwate miila na dhoowwate harka na dhoowwate luka na dhoowwate kana ija na dhoowwate maalan jedha rabbiin. Waa hunda baduudha hin jedhe. Waa hunda Immoo alhamdulillah ilmaan immoo harka qabu luka qabu naa kenne. Jajjaboo babbareedduu akka keenya kana jirta. Jeeti ijoolletti nabi. Wallaahi wallaahi. Ati fata waan xiqqoo yaadni hoo isitti hin jiru bara. Gammachuu Maaliif Madiinaa. Yaa Madiinaa caaltu katamaa. Yaa Madiinaa caaltu katamaa. Situ caalee biyya hundumaa. Ofii mootee. Ay maammee maammee. Iyya yaa ijoollee giggiseen ayyaade kaayee narraa narkaa bada. Ilaahii koo sinnaa dabarsee. Ilaahii koo sinnaa dabarsee. Isa naadaa adeemu faarsee. Laala yaaddoo natti dammaskee. Maal ati manzuumaa tokko maxxansuu dandeessu? Isitti isin isin an akka jedhe kun sin gizee qe'ee keessa gangalataa daa'imaa tanii boolii deema gaafa yaadni natti dhufe. Gaafa yaadni natti dhufuun akkana lahadhama. Ilaahii koo sinnaa dabarse gizee haanxaan lafa keessaa na waraanu fayini akkana haanxaa jedhe. Ilaahii koo sinnaa dabarse. Ilaahii koo sinnaa dabarse. Isa naadaa adeemu faarsee. Laalaa yaaddoo natti inni akkana jedha hin bo'anii jarri keenya kaalaa. Hin bo'u. Ahii yaa Madiinaa yaa Madiinaa sallallahu sallallahu Muhammad shafa isaan diiniidhaaf qabsaahan. Hadhan immoo isaan marrumaan garaa isaanii irratti dhagaa hidhatanii ibsaa dhaamsanii musaafira bulchan. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Nu sunnaa isaanii hordofuu dadhabnee duuniyaa duuka fuwaara. Duuniyaatti kaan. Duuniyaa duuka fiigaara. Isaan diiniidhaaf qabsaahan. Duuniyaadhaan qabsoomu. Rasuulli keenya duuniyaadhaan qabsoomu. Diiniidhaaf qabsaahan. Waan naan jettan jedhaa mala. Nu muslima taanee otuu nu islimnaa keenya kanarratti gicci jennee islimnaa keenya guutuun guutuutti qabanne. Wallaahi duuniyaan ofiin nutti dhufti. Warqiin nuuf dhangalaate. Hanna garaa keenyatu adda ta'e. Garaa keenyatu bal'oodha. Bal'oo jechuu beektu miti? Garaa keenya bakka lama dhaabbate. Gara lamatti qoodame. Gara lamatti qoodame garaan keenya. Garaan keenya gara lamatti qoodame rabbiin keenya nutti illee mufate anan kootatuun jedhu bakka yeddu taate nuun jedhaara rabbiin keenya. Bakka yeddu taate otuun kan kooti jedhu otuun kan kooti ummata kana jedhu ummata Muhammad caalaa caalaa jaallatomta ummata Muhammad ummata ummata mabruumaa ummata jaallatamtu kataate jedhamna nu amma beektus. Ummata ummatahu ummata mabruumaa ka jedhamte jechuudha. Ummata jaallatamtu jechuudha. Kana dhiibne nu jechuudha. Nu kana dhiibne bakka lama dhaabbanne. Rabbi bakka lama nu dhaabine. Rabbi diinitti nu adeemsisu. Diinirra nu haa dhaabu. Diinirra nu haa dhaabu. Eega kan isaanu godhate karaa isaarratti Rabbi nu haa eeggatu. Amiin jedhaa. Amiin jedhaa. Amiin hin jettu. Amiin jedhaa. Akka jirtu akkam jirtu Sayyid Alkaayinaati isa maraayyaan yeroo eegalan. Isa waayaadha sharafaa waddaa. Ani naan galu abbatti koo ani eenyuma jedhe malee. Ara fiiganii baduu. Namni Ayyee ayyee. ilaamee. Mee mee.